Eid Mubarak warra baranaa kan bara hedduu. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Baga isin gahe Eid Mubarak. Eid Mubarak kullu sana wa antum xayyibiin. Eid Mubarak. Eid Mubarak akkasuma Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota kaamilaatu hundi keessanuu nageenyi keenya kan jaalalaa kan kabajaa bakka jirtanitti isin waliin haa jiraatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kaamilaatu bakka jirtan bileen keenya eegdanii fi eegdanii keessan eegdanii abdiin sirraa qaba. Maal godhu deemna? Eid Mubarak. Naas dura jaalala. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Baga itti Mubarak. isin ga'ee har'a qophii ramadaanaa jirra mana qulqulleessutu jirra qophii ramadaanaa isin biraa maal fakkaata guddaan kunoo haala ganaan viidiyoo irratti arguu deemtan kana fakkaata mana qulqulleessuuf kana tattaa'uu jirra. Isin dura guurree jirra. Osoo viidiyoon mariin darsa hunda guurreetii mana sanitti guurree jira. Darsaas xiqqisho waliin barsiisna inshaallah. Ammaaf garuu kanuma xiqqishuma massa'uu deemna. Dabalatee yuutuubara irraa hanqa danda'ame jechuudha. Eid Mubaarak isin jechuuf viidiyoo kana keessatti isiniif dabaluu deemna jechuudha. Iiddi baranaa akka bara botteetillee miti. Cinaa takkaanis gadda, cinaa takkaanis gammachuudha. Laakiin waan yeroo dheertuu yuutuuba keenyarraa hedduu takka bannee jirruuf jecha namni irra guddaan mukaanoos nama du'e wajjin du'anii fa'aa fi jireenyi isaa kuma jiraata. Yuutuubarri Yemen maashaallah hedduu takka ilmaan Oromootiif naasuu qabdanii garuu ammoo booda yuutuubitti deebi'aadhaatiin nu bohaarsaa isin yaadnee jira nuun jedhanii sanii fi asiinis gaddaatuma asiinis gammadaa jechuudha. Aywa gaddaa fi gammachuun yeroo hundaa nama hin dhabdu waan ta'eef namni madaa hin qabne hin jiru namni irraa waa gaddeetu bira dabaraa namni hunduyyuu gaaf san dhume waan heddumaateetu waa irra dabaranii waan akka dhiisaniiti miti maal goona dirqamni dirqama hin dhume dhiifnaa jaalannee osoo hin ta'in dirqama nu dhiisisa waan ta'eef kunoo as geenye jirra alhamdulillah rabbil aalamiin ramadaan illee xumuramee jira guyyaa tokkichatti deebifnee jira inshaallah sanii fi iftaan iidaa har'a mana tolchuu jira. Eeywa har'a mana tolchineeti massaanee hanga goggoguu dhiisna. Kanaas massaaneeti diwaanas fardii dhiyaas massaanee gidaaraas massaanee waa hunda massaanee qopheessinee keenyeeti halkan iidaa san jechuudha. Waan bor iidaa Guyyaa bor iidaa san bal'isnee afnee Yeroo yeroo san- keessatti danfisnee sanis ni agartan. Aywa inshallah viidiyoo kanatti kanatti aanu boodan san akkasitti gadi shaayeen booda isin gadhiifna jechaadha kun immootu Kun immoo- mana tolchuu jirra. Eid Mubarak isiniin jechuuf. Aywa Eid Mubarak hundi keessanuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kaamilaatu Eid Mubarak warra baranaa kan bara hedduu baga itti geessan isiniin jaa. An Yaasin Orootii warra baranaa kan bara hedduu baatiin tun baatii soomanaa turre irra dabarree garuu ammaan tana iida iida gaarii iida jaalalaatii fi gammachuu iida hiyyeessaa fi dadhabaa yookaan ammoo rakkataa itti gargaartan rabbiin haa godhu nutis rabbiin nama hiyyeessaa fi rakkataa gargaaru rabbiin haa godhu Eid Mubarak warra baranaa kan bara hedduu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi daawwattoota Kaamilaa Tube kan taatan hundi keessanuu akkasumatti muslimtoota addunyaa tanarra jirtan maraafuu baga iida alfixrii bara 1442n isin ga'een isiniin ja'a baga geessanii iidni kun gartee ka milkii ka barakaatii fi ka akkasitti risqii ka gammachuu ka jaalalti gartee ilmaan Oromoo hunda keessa seentu rabbiin haa godhu baga geessanii Eid Mubarak kullu sana wa antum xayyibiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu daawwattootaa fi kabajamtoota kaamilaa tube hundi keessanuu Eid Mubarak bagittiin isin gahe ka bara kanaa ka bara hedduu isin haa godhu isin jedha rabbiin bara kanaan nu gahe ka bara dhufuunis akka nu gahu abdiin qabaa isin jaa daawwattoota kaamilaa tube hundi keessanuu kaamilaa tube jalatamtuu fi kabajamtuu subscribe like share Share illee miti like subscribe gootanii akka bira dhaabbattan akka jajjabeessitan isinii jedha Roozaa Tube nagatti naaf jiraadhaa warri hordoftoonni Kaamilaa Tube hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu Eid Mubarak baga ayyaana sooma hiikkatiin isin gahe isiniin jecha warri yeroo hedduu na gaafataa turtan ani abbaa chaayinala kush 5 show dha eessa jirtan jettanii na gaafataa turtan kunoo akkuma argitan jechuudha asumaan jira kanaaf ka baranaa ka bara egeree isiniin jedhee jira Eid Mubarak. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya bakka jirtan nageessuu jaa jiraachuu jechaa. Guyyaa har'aa Iid Mubaarak isin jechuuf dhufe jechuudha. Hordoftoota amantii Musliimaa hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi isin wajjin jiraatu. Baga isin ga'e, Iid Mubaarak. Hordoftoota amantaa Musliimaa hunda keessan kan addunyaarra jirtan guutuu baga isin ga'e jechuudha. Akkasuma hordoftoota keenya kan YouTube jalatti nu hordoftan, Kaamilaa Tube yookaan Gololchaa Tube jalatti hordoftan guutuu baga isin ga'ee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota Kaamilaa Tube hundi keessanuu, baga nagaa nu jirattan isiniin jenna jechaadha. Alhamdulillahi, Rabbiin Ramadaanaan nu ga'uu isaa galanni Rabbitti haa jiraatu. Akkasumas Ramadaana kana fixannee jechaadha. Iidaaf akkanatti qoqophaayaa jirra. Kabajamtootaaf hordoftoonni Kaamilaa Tuubii fi uummanni Muslimaa addunyaa kana irra jirtan hundi keessanuu Iid Mubaarak. Iidni kun jechaadha kan gammachuu, kan badhaadhinnaa akka isin ta'u garanumaan hawwii koo ibsuu barbaada jechaadha. Iid Mubaarak isiniin jedha jechaadha. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Kaamilaa Tube, takkii immoo Gololchaa Tube. Baga ayyaana Iidal Fixriitiin isin ga'een isin jaa. Sooman alhamdulillahi rabbil aalamiin nagayaan dabarsinee jirra. Warra bara baraan, amata amataan akkanatti soomanee iida ayyaana gammachuudhaan jiraatu Rabbi nu haa godhu. Ka jiruuf Rabbi rahmata haa godhu. Ka du'eef Rabbi rahmata haa godhu. Ka jiru Rabbi umrii haa dheeressu. Ka amata kute, amata kute jiru jiru, ka amata kana hin jirre Rabbiin rahmata haa godhuu fi ka amata kana jiru ammoo Rabbiin umrii isaanii barakaa barakaa keessa haa kaayuuf isiniin jaa. Baga ayyaana Iid al-Fixrii bara 1442n isin ga'een isiniin jaa. Iid Mubaarak! Subscribe, like, share godhuun dagatinaa. Kaamilaa Tube jajjabeessaa. Waan babbareedaa fi waan ajaa'ibaa isiniif qabatti. Diraamaa obsa qabuun, diraamaa lolaatii, waan hundaanuu beekamtee jirti. Cinaa dhaabbadhaan isiniin jaa. Subscribe, like, share bakka diimtuu santu ka'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftootaa fi jaalatamtoota Kaamilaa Tuubii hundi keessanuu, akkam nagaa isinii jecha. Baga Rabbiin Ramadaana kanaan nu ficcisiisee. Inshaallah warra Ramadaana kaanillee wajjin soomnu Rabbiin nu haa godhu isin jecha. Akkasuma Iid Mubaarak, baga Rabbiin Iid al-Fitriin isin geesse isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirra jirtu? Ilmaan Oromoo marti keessanuu bakka jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu jecha. Hordoftoota Kaamilaa Tuubiif Gololchaa Tuub, akkasumatti uummata Muslimaa addunyaa kanarra jirtan hunduu baga iida geettan isin jedha. Iid Mubaarak. Kan baranaa kan bara hedduu Rabbi nu haa taasisu. Soomana kennallee Rabbi nurraa haa qeebalu. Nama barana soome, bara dhufullee soome, bara itti aanullee soomee keeyrii Ramadaanni kun qabu Rabbi nu haa argamsiisu. Akkasuma Kaamilaa Tube subscribe, like, share gochuun irraanfatinaa. Isin jaalannaa, ilmaan Oromoo hundi keessanuu nuuf jiraadhaa. Nagaatti, bye bye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Gololchaa Tuubii fi Kaamilaa Tube, akkam nagayaa fayyaa qabdanii jirtanii? Iid Mubaarak, kullu antum bikayr jennee jirra. አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድና የተከበራችሁ የእስልምና እምነት ተከታዮች እንኳን ለኢደል ፍጥር በሰላም አደረሳችሁ እላለሁ። Batiisii keessa shayxaanni hidhamtu, tan hulan jannata si keessa banamtu. باتي رمضانا يا باتي إيمانا فالرحمة كبدو يا باتي قرآنا إران ملكيسي ربي سي خهدنا إران ملكيسو رحمة سي خدنا Tolchitu qalbii Muslimaa, shayxaannis hidhame amma. Dhagahi ansiifin hima, nafseete mohachuun amma, nafseete mohachuun amma. أهلا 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 بك يا رمضان، أهلا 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 بك يا رمضان. Nu dhufte baatiin turraa qalbiitiini, madrasa Islaama itti leenji'anii. Itti fayyadamu. Jirraa gara xumuraatti finne jirra xumurri illee jira ganaa itti deebi'ama kaayii as keenya jirra viidiyoo waa xiqqoo xiqqisho isinii marree daqiiqaa yoo isinitti dheeressine kaa nama dabbaraa yoo waanuma nam daddalagu qofa laalessaniif isinirraa gabaabsine. Tayyee qophiin iidaa yuutubaroota magaalaa Yaman sanaa jiran kun kana fakkaata ture Iid Mubaaraka irra deebiidhaan isiniin jennee amma nagaa walitti dhaammachuudhaaf kan dhufne. Akkasi gaafa hordoftoota fi kabajamtoota Kaamilaatu xiqqishuma xiqqishoo isinii fiffinne iida akkamitti itti qophaa'u jirraadha. Qophii keenya garuu eegatti qophoofne booda maal fakkaata viidiyoo itti aanu irratti agartanii kuni yuutuubarri hanqi as keessatti argamtanii hundillee yoo ni kaka argamu baatu ta'e hanqi viidiyoo kana keessatti argamanii Iid Mubaarak isiniin ja'an Kaamilaatu galatoomii kanama galatoomfachuun beektu isaa. Aywa galatooma hundi keessanuu. Namni Galata laffee guddaa viidiyoo irraa malee WhatsApp shabakaatti baasee si ergee galatoome jechuudha. Aywa dhugaa kee ta'e itti galatoomaa galanni keessanii hin dhuminii galatoomaa galata guddaa na biraa qabdanii warra baranaa kan bara hedduu rabbi nuun haa jedhu baga fayyaa qabaattanii as geettanii alhamdulillah rabbil aalamiin nama amatu akkanatti wajjin dabarsu rabbiin nu haa taasisu Yaman keessa akka rabbiin umrii nu jiraachisu hin jenne garuu. Akka rabbi umrii nu jiraachisu. Amatuutu waliin haa hinnu amatuu fayyaa haa qabaannu isinis fayyaa qabadhaa nutis fayyaa haa qabaannu malee amatuu Yaman keessa warra jiraatu rabbi nu godhini biyya Arabaa waan jaama keessaa rabbi nu haa baasu inshaallah nuuf obboleeyyan keenya ilmaan Oromoo afaan keenya beekaniif warri nu hordofu walumaa galatti jechuudha inshaallah biyya namaatii kana keessaa nu baasee biyya keenya nu haa bilisoomsu iiddii haalli itti qophaa'u jirru kaneera maaliif if isin garsiisuuf dhufne laakiin viidiyoon itti aanu iida akkamitti dabarsine iida maal bitannee kana kana viidiyoon itti aanu faan boombi doosaa obsumaan eeggadhaa isin. Aywa amma akkana daddalachanii fi fiigu jijjiirraa sanii fi gizee nuti kaa xiqqishoo tasgabboofne jenne viidiyoo achi booda. Viidiyoo bareedaa isiniif marra ani faan laala hojittiin oole fuula kiyya waan fakkaatu narra laalina. Saniif hordoftoota kabajamtoota kaamilaatu maaltu si hafe? Maaltu na hafe? Assalaamu alaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakaatu. wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa isin Nagaatti nu tura.